Akkam abbaa foggii beekaa jaarsa biyyaa waa rakkadheen dhufe maali malli kiyya? Ana abbaa foggii jaarsa gaabii shuraa ana bira geenyaan rakkoo maaltu jira? Gamasiin deebi'aa ganamatti ta'ee isin gugguufnaan hawaa funaantuse. Dargaggeessa biyyaa qoofaa koo amaanaa dulloomeeti malee mee maalan funaana? Yaa abbaa foggii koo jaarsa umrii dhibbaa na gorsu keessan immaan yooman jibba. Ati jaarsa jennaan baay'ee na daaffise ani dargaggeessa sobeen of laaffise. Dubban fuudha jettuun dhagaye kabaraa maa of jalaa fixxumee horii qabaraa? Kan fuudha kootii kun barumaan si jeeqaa lubbuu dura baasu rabbiin qofa beeka. Yoon dhugaa dubbadhe hin dallantuu tarii fuulloo isin sun tuure akkamoo qabarii? Ani hin barbaadu haasaa ijoollee sinoo ani hiriyaa keetii maali gurbaam hinno. Yaa abbaa foggii koo yaa jaarsa taarikaa horii immoo qabdu waan dhattanoonni ka. Fuutinuu dhiyaatee nikaahiidhaan borii hindaan qooneen jirtu isa gara horii rigaa murii kottu karaarraa ol godhi. Kuni maal dubbatameera jaarsiraa ta'an maal akka durii rigaan ni kaataa? Maafan taa'ee nama eegee salphadha qalbii koo dadhabeen barumaan rakkadha dhaqeen abbaan kan koo gibettaaf darbadha. Mee itti deebinaa isa gibeen bu'iiti intalli isin fuuchuu jettan kun immoo waan akkamiiti? Intalli illee namni atu osoo laalte intalli daa'ima atu otoo laalte isa gara shurrubbaa abbomatti baate miilla kanas xinnoo dirbuu jalee nyaatte. Isa daa'imummaa bultiin guddifattu kan buujalees maarree itti buqqifattu. Ani akkas jennaan ammoo akkannaane hin wawwaraante malee baay'ee nyaanne qubni kun walitti hafte garuu walitti hin baane. Isa hin kassasnaa dhaqne warra firaa kana malee ammoo rakkoon biraa jira. Mee kottu ol seenii maa ala dhaabbatta kan fuudhaa anaa maaliif na gaafatta? Wanti isin gaaffeef ammuman himadha waan booda hin oolle ammuman dubbadha yoo tarii duutan immoo ni kaan hidhadha. Maal godhata kun yee badaraa ta'a nama raadheen du'aa qulunfulii koorra maal godhata kun yee bada tortora. Intalli ati himtu edaa ishii sana reeffa manaa galee edaa ishii sana mannaaraa buujalee. Isinii argeera ishii akka simbiraa birrii lafaa qabdu waan baaftan fintira. Sargiidhaan fuudha daadhii bulbuladhee birris nan barbaada geeshoo gurguradhe. Lakkoofsa bilbilaa keessanii naa kennaa isin haa dubbiftu dhaqeen itti kenna. 09:37 isin cinqamini nan dhufaa gabaatti. Ergan dubbiin kan koo isin irraa maqee bilbilaan qabanuun jedhaan gaa dhaqee. Maaloo hin dallanti dhageenyaan fooziyaan bilbilan liqinaa fuunamee dhaqne nuukiya. Maaloo jaarsa nana maaliif na rakkiftu fuudhumaa jettanii hidhaaxxaffanniftu? Maaliif na jibbitu dargaggeessa ollaa jibbaa hin jaallataa egaa amma maulaan? Jiraachisaan rabbi wal jibbuu maal gooti hin oolinii kottu sirba sargii kooti. Baroodha dhufeen akkas jedhee sirbaa. Handoodeen rooba jibbaa kan silaa muka ta'uu maagaan soogidda jibbaa kan silaa bofa ta'uu gaddeebiyaan dhibbaa warraa gaddeebiyaan jaarsaa dargaggeessa ollaa jibbaa kan silaa nama ta'uu jedheen dhufee sirba. Sirba rabbisi haa sirbudu rabbisi haa sirbu. Naarraaf sinsiin jedhe naarraabsuu dhufte naarraaf sinsiin jedhe feshaa ashittiidha. Tole egaa hordoftoota keenya qopheessaa walaloo kanaa Annaziif Qaasimii waan nu dhaggeeffattaniif tapha kana kan taphatee isinii dhiyaate Annaziif Qaasimii galatooma. Akkam abbaa foggii beekaa jaarsa biyyaa waa rakkadheen dhufe maali malli kiyya? Ana abbaa foggii jaarsa gaabii shuraa ana bira geenyaan rakkoo maaltu jira? Gamasiin deebi'aa ganamatti ta'ee isin gugguufnaan hawaa funaantuse. Dargaggeessa biyyaa qoofaa koo amaanaa dulloomeeti malee mee maalan funaana? Yaa abbaa foggii koo jaarsa umrii dhibbaa na gorsu keessan immaan yooman jibba. Ati jaarsa jennaan baay'ee na daaffise ani dargaggeessa sobeen of laaffise. Dubban fuudha jettuun dhagaye kabaraa maa of jalaa fixxumee horii qabaraa? Kan fuudha kootii kun barumaan si jeeqaa lubbuu dura baasu rabbiin qofa beeka. Yoon dhugaa dubbadhe hin dallantuu tarii fuulloo isin sun tuure akkamoo qabarii? Ani hin barbaadu haasaa ijoollee sinoo ani hiriyaa keetii maali gurbaam hinno. Yaa abbaa foggii koo yaa jaarsa taarikaa horii immoo qabdu waan dhattanoonni ka. Fuutinuu dhiyaatee nikaahiidhaan borii
Indaan qoon hin jirtu isa gara horii rigaa murii kottu karaarraa ol godhi. Kuni maal dubbatame jaarsiraa ta'an maal akka durii rigaan ni kaataa? Maafan taa'ee nama eegee salphadha. Qalbii koo dadhabeen barumaan rakkadha. Dhaqeen abbaan kan koo gibettaaf darbadha. Mee itti deebinaa isa gibeen bu'iiti intalli isin fuuchuu jettan kun immoo waan akkamiiti? Intalli illee namni atu osoo laalte. Intalli daa'ima atu osoo laalte. Isa gara shurrubbaa abbomatti baate. Miila kanas xinnoo dirbuu jalee nyaatte. Isa daa'imummaa bultiin guddifattu kan buujalees maarree itti buqqifattu. Ani akkas jennaan ammoo akkan naane hin wawwaraante malee baay'ee nyaanne. Qubni kun walitti hafte garuu walitti hin baane. Isa hin kassasnaa dhaqne warra firaa kana malee ammoo rakkoon biraa jira. Mee kottu oolteeni maala dhaabbatta kan fuudhaa ro'anaa maaliif na gaafatta? Wanti isin gaaffeef ammuman himadha waan booda hin oolle ammuman dubbadha yoo tarii duutan immoo ni kaan hidhadha. Maal godhata kun yee badaraa ta'a nama raadheen du'aa qulunfulii koorra maal godhata kun yee bada tortora. Intalli ati himtu edaa ishii sana reefa manaa galee edaa ishii sana mannaaraa buujalee. Isinii argeera ishii akka simbiraa birrii lafaa qabdu waan baaftan fintira. Sargiidhaan an fuudha daadhii bulbuladhee birriis nan barbaada geeshoo gurguradhe.